Gaafa dur ilmaan israa'iilirraa baallama fuune takkaayuu seensifne dubbadhu. Laa tacbuduuna illa Allah. Baallama san keessatti akki jenneen: Rabbii tokkicha isin uume malee waa takkaan Rabbin je'inaa, takkaayuu waaqa hin je'inaa, hin ibaadinaa. Wabilwaalidayni ihsaanaa, haadhaa abbaa keessanii tolaa. Wadhil qurbaa, aanaa keessaniifis tolaa. Wal yataamaa, daa'ima takkaa joollee abbaan irraa du'eefis tolaa. Wal masaakiin, warra waan qabneefis tolaa, warra haajame haajaa baasaa. Waquuluu linnaasi husnaa, nama hunda afaan gaari'iin dubbisaa, waan gaari'itti gorsaa. Wa aqiimu ssalaa, salaata dhaabaa yookaa salaataa. Wa aatu zakaa, zakaa baafadhaa. Duuba baallama kana jaalattanii eehamtanii, thumma tawallaytum, eegasii baallama sanirraa gara galtanii, haadhaa abbaa keessanitti hammaattanii, aana'aa fi yatiima miitanii, nama hunda karaa gaari'iin waan dhuga'atti gorsuu dhiiftanii baallama san diiydan. Illaa qaliilan minkum, nama xiqqaa malee irra hedduun keessan baallama san diige. Jarri baallama diige sun abbootii teessanii. Wa antum mu'riduun, isinis yaa ilmaan israa'iil akkuma abbootii teessanii baallama sanirraa gara galtan. Wa idh akhadnaa miithaaqakum, ammas gaafa baallama biraa isin seensifne takkaa isinirraa fuune yaadadhaa, kan baallama san keessatti laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiga keessan gad hin naqinaa wal ajjeesu'uun isiniin jenne. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, ammas mana keessanii wal hin baasinaa isiniin jenne wal lolu'uun. Thumma aqrartum, duuba baallama san eehamtanii akka wal hin ajjeefne, akka biyyarraa wal hin baafne qeebaltan. Wa antum tashhaduun, isinii akka wal hin ajjeefne ragaa walitti bayu takkaa ifitti bayu. Thumma antum haa'ulaa'i taqtuluuna anfusakum, duuba eeguma sanii isin lubbuu teessan ajjeeftan, gariin keessan garii keessan ajjeesu'uun. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, gariin keessan garii keessan mana isarraa ari'uudhan takkaa baasuudhan. Tadaaharuuna alayhim, cubbuu tanarratti walii tumsitanii. Bil ismi wal udwaan, karaa dili'iitifii walitti roorrisu'uutin. Horii kenna'aa, nyaaba yookaa xilaata harkaa nu baasaa je'ee isinitti dhufan, tufaaduuhum, isaan bittan, orma isaan boojiyeef horii kennitanii isaan baaftanii biyyatti yookaa manatti isaan deebiftan. Akka Rabbiin warra boojiyame furaa isiniin je'etti. Wahuwa muharramun alaykum ikhraajuhum, odoo orma boojiyame kana biyyaa baasun dhoowwamee jiruuti xilaata gargaartanii akka orma keessan kana boojiyan gootanii, duuba eegasii xilaataa horii kennitanii biyyatti deebiftan. Dubbiin tun wanni irraa dhufte biyya madiina'aa islaaman dura gosa lama, ta arabaa ta wal loltuufi gosa yahuuda'aa lamaatu jira. Gosti arabaa lamaan takka owsi, takka khazraji. Gosti yahuuda'aa lamaan takka qureyza, tuun baninnadiir. Duuba gosti yahuuda'aa tan qureyzaa je'aniin gosa arabaa tan aws je'aniinif gola taate. Gosti yahuuda'aa tan baninnadiir je'aniin gosa arabaa tan khazraj je'aniinif gola taatee walitti duulan. Walitti duulanii wal balleeysanii wal boojiyanii biyyaa wal baasan. Duuba ormi yahuudi'ii kan bakka lamatti bayee xilaatan wajji gola tayee wal dhayu kun warra gosa lamaan yahuuda'arraa gosti arabaa lamaan boojite. Gosti yahuuda'aa lamaanuu wal taateti horii baaftee takkaa horii kennitee baafti. Duuba yoonif orma yahuuda'aa kanaan maalif orma keessan kan hori'iin baaftan kana duraan itti duultanii kan kaan ajjeeftanii kaan manaa baaftan je'aniin, wanni isaan je'an Rabbiitu orma keessan kan boojiyamu hori'iin hiikaa takkaayuu furaa je'ee kitaaba isaa towraat keessatti nu ajaje je'an. Duuba Rabbiin akki je'een: afatu'minuuna biba'di alkitaabi watakfuruuna biba'd, si isin garii waan towraat keessatti amantaniiti garii waan inni dhufeenitti kafartanii je'een. Ma'naan kanaa warra boojiyame baasun, warra boojiyame baasuu Rabbiin itti isin ajaje, itti isin dirqe qeebaltaniiti wal ajjeesu'uu fi xilaata wajji dhaabbattanii orma keessan miidhuu Rabbiin towraat keessatti irraa isin dhoowwe qeebaluu diddanii jechuu. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، qixaan'i yookaa yakkiti nama isinirraa waan san dalaguu waan biraatii miti, addunyaa tana keessatti saphlatu, xiqqaatu, zaliil tayu. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، guyyaa boruu takkaayuu qiyaama'aa ibidda irra hama'atti naqamu'uu taa'an takkaa deeffaman. وما الله بغافل عما تعملون، Rabbiin waan isaan dalagan hin dagatu, isaanif ol kaaya. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة، jarri sun warra aakhiraa addunyaatti gurgurate. Kan. Kanneen aakhiraa dhiisanii addunyaa maraxatan. Falaa yukhaffafu canhumul cadaab. Jara san qixaan'i irraa hin laaffifamu. Walaa hum yunsaruun. Warra isaanif dirmatu yookaa birmatu kan qixaaxa jalaa isaan baasu hin argatan. Darsiin 13ssoodhaa hangana.